Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota Amaanaa Tube, akkam jirtan uummata qashxii? Jirra jirtu, baga jiraatan isiniin jecha. Akkasuma warri amantii biraas shama harka fuunee. Hordoftoota kabajamtoota Amaanaa Tube, akkam jirtan uummata qashxii? Jirra jirtu, baga jiraatan isiniin jecha. Akkasuma obboleen kiyya walitti dachaanii jiran isiniin ja'a. Warri maatii kiyya taatan like naaf godhaa. Warri maatii kiyya hin ta'in subscribe godhaa, like naa godhaan, share naa godhaan isiniin ja'a. Har'a immoo mudannoo ajaa'ibaa takkan qabadhee isinii dhufe. Mudannoo tiyyarraa mudannoo addaa takkan qabadhee isinii dhufe. Osoo mudannoo tana hin dhageeffanne dura like naa godhi siin jaa. Yoo maatii kiyya taate like naa godhi. Yoo maatii kiyya hin ta'e subscribe naa godhi siin jaa. Hiriyoota keetiif share godhi, like naa godhi siin jaa. Akkasuma hordoftoota kiyya, babbadeetumaan dhufa gaa'ee yeruma naaf wanti ta'etti. Mudannoo addaa, wallaahi mudannoo yeroo hedduu sammuu xiyyeetan akka isin ajiibtu, osoon kophaa taa'uun na kofalchiftu takkaan qabadhee isinii dhufe. Mudannoon maal ni beektaa? Osoo mudannoo tana hin dhageeffanne dura like naa godhin siin jaa. Wallaahi mudannoo addaati. Akka kiyyatti amma mudannoo yoo viidiyoon dheeraatte takkittuma tanaan isiniif, yoo viidiyoon naa wal wanti taate immoo lamaan isinii hima. Mudannoon maali ni beektanii? Bara 2019, mudannoo bara 2019 tan bara 2024 nama kofalchiiftu tiyya tana malee ni agartani. Wallaahi isin jaa, mudannoo tana gisee yaadadhe hedduun fitti qofla. Amma mudannoo tana eegaluudhaaf ni beektanii, taariba yaa'u jirra. Yamanii fi Suudii gidduu Alsaabit bakka ijaareen namni karaa jalaatiin dhufe ni beeka. Amma Alsaabit jirra, rukkaaba keessa mana dallaalaa jirra jechuudha. Ammaan tana intala takkaa jira, isinis taariba deemu jirti. Furdoo isaadha moo maqaa isiin irraanfadhee, karaa Somaalee kana turtee. Isiin san karaa Somaalee kana turteeti amma Suudii deemu jirti yaa akka dhageenyetti. Ammaan tana isii tana isiin tun rukkaaba keessa hin galtu. Nama tokko tokko ni jira kan dallaala, jaartii dallaalaa fa'aa wajjin walii galee, yaani dallaala mana dallaala kana jijjiirraa tokko hin jiru. Isiin san nama akkasiisan. Amma nuti rukkaaba keessa taa'u jirra. Isiin tun achiin as baate, amma shaqaxarraa jechuun shaqaxa akka nama shaqaxarraa waa bitatee dhufeetti. Ammaan tana shaqaxarraa dhufteetuma gamanaaf gamanan gorre. Amma shaqaxarraa dhufteetuma gamanaaf gamanan gorre, ni beektani, qaxxisaa dhufte. Karaa keemmaa keenyaa yookaan rukkaaba keenyaa kana dhufte. Isiidhas dhufteetuma ana dhuftee miikaa wayii tokko kan maraa tokko amman takka moo akkana na kannite. Naa qabis naan hin jenne, nyaadhus naan hin jenne, na kannite kotte. Na kanniteetuma kotte. Idaa isii wanni isiin na kennite shiishaadha. Ni beektani, shiishaa. Shiishaadhaan akkanite nyaata nyaachuu kotte. Amma barcaadhaaf shiishaa bitattee dhuftee shaqaxarraa jechuudha. Naa qabii jetteen akkannitee nyaata nyaachuudhaaf kottee jechuudha. Yoo viidiyoo tiyya agarte, Alsaabititti mudannoo ana na mudachisiiste tan komantii barreessi yoo na agarte akka tasaa mumkin. Wallaahi mudannoo hedduu na kofalchiisti. Amma shiishaan akkanitee nyaata nyaachuu kottee ani kamiin godhanii beeytanii? Rukkaa bagaa taaribaan deemu jedhe isiniin jee. Ammaan tana tiyyaan tun shukuleeta bittee naaf fiddi moo, hancoonis waa hanganaa miti, waa akkanatti hin dhuftu moo, hancoo biyya namaa tana ta biyya alaa tana akkana dhufaa hin taa'ee abbaa kee. Shukuleetaadha moo, yaani wanni tun buskutaa hin fakkaattu. Giseen qaqqabadhee akkamini beeytanii, nis hin jajjabaattu, nis hin lallaafattu. Madri akka tokko bas akka nama libaanata jiidhaa tokko, madri wallaa akka tokko fafakkaatti, ni beeytanii, giseen akkana qaqqabadhe. Ammaan tana maal naa kannite laate? Shukuleeta naa fiddi moo maali jeetiin hin beeku an dhugaa. Wallaahi shiishaan beeku. Shiishaa maali ni beeytanii? Maalitti hin beekan? Biyya teenyatti maal jedhaniin, hashiish hashiish jedhanii waan takka tan moran takka hin jirtu, waan akka hashiishan takki waan akka jimaa, yaani shiishaan akka jimaa yookaan akka hashiishan ittiin beekan. Hashiish maami inni kunu shiishaadhaami, akka hashiishan ittiin beekan yookaan akka jimaa san, akka jimaa. Ani hin beeku hashiish akkanaa kan, ijoollee baadiyyaati waan taateef. Ammaan tana ka'eetiin gaabbaa kiyya. Waan tana banu malee jeeboo lubbuu xiyya murteesseen siin jee. Banuu dhiisuuf hin deema si fakkaatte, mee dhageeffadhu. Amma baneetiin gaaboo nin banamoo hin banu, nin banamoo hin banu, ashaggii ajaa'ibaa kana bineensi. Amma nin banamoo hin banu, nin banamoo hin banu. Wanni tun animma isiinis waanuma nyaatan nakkannitee yookaan nyaadhu yookaan naa qabi naan jettee jeetuma bas waanuma nyaataniif hin ta'a. Amma isiin amma dukkaana dheexee bittee dhuftee irraa quufteeti waan irraa fana fiddi jeetiin kaane waan nyaataniif hin ta'a. Irraa yaanii kabiraa nyaattee quufteeti nama gabbataa kana nama maallaqa qabu bas tujjaara ni beektan akkanattiin amana. Irraa nyaattee quufteeti akkasin naa kannite jechuudha, amma kana akkasitti na amane. Amma ka'eetiin bane gaa giseen bane bineensi kun gisee laaloo saffaa akka tokko takka basa nyaatu waan nyaatuma sana akkana agareetuma hin dhageenye. Bakka ittiin biyya alaati abbaa kiyya Yamanii yaanii osoo kalaas kaa olii biyya teenyarraa baaneemi tun kalaas biyya namaa wala waanuma kanaa tanaa jira waan nyaatan jiitiin kaa. Wayyaa rabbii kiyya, wallaahi waan nyaatan tana kanaa tanaa jira jiitiin amma banee isiniin ji'e muree gaa xiqqoo muree afuunfadhe. Giseen afuunfadhe bineensi ni urgaa'u akka tokko. Wallaahi shishaan sanni an arkuun guyyaa sanin naa dura guyyaa sanin naa boodaati. Amma ni urgaa'a. Ni urgaa'a ni beektanii ka'eetiin bineensi waan nyaatanii gartee kaayyeetiin afaan kaayyee dhabboomma. Arrabaan hin tuttuqe waan takka jechuu hin mi'aawu, hin bishaa'u, soogidda hin qabu waan takka. Bineensi waan akkam walleen afaanin waan takka jechuu giseen galli qimse booda waa jejjechuu deemaa jiitiin kaa. Abbaa kiyya kee arraba irraa karaa ilkeetti dabarsee mire koon na baasi mayyee bara ilkee keessa. Way koottu na baasii ilkee keessa. Bineensi walitti wanti taanaan addaan buqqa'u. Yaaniin akkasitti illee osoo nama hin dhibne garuu mushkila nama dhiba. Wanti addaan dirqitti bas nama wanni hin jiru. Keetiin karaa ilkeetti dabarsee mire abbaa kiyya. Aboo ilkee tanar giseen alanfadhe. Qonna baasi majii gixxim. Allanumaan cabe intalti maal nakkannite ammaa rifadhe gaa. Keetumaan jarjaraan rukkaaba keessaan jira isiniin jee dhokodheetiin nyaachuu deemaa bara salaa. Waa mi'ooytuudha maal taatan seesan. Amma keetiin gaabboo ofirraa baasee as baasee kanaas darbee kan na harka jiru waan tiyya ammaa najjiisuu deemtiin amma gaabma. Amma geela diida kan wajjin jira hariimaa. Naaf si wajjin taariba dhufne. Yaa hariimaa, mudannoo tun waan guyyaa sana mudatte ni beeytaa, koomantii barreessi as jalattiin siin jedha. Naaf si wajjin biyyarraa baane wajjin rukkaaba san keessaas jirra. Ammaan tana ni beeytanii. Ammaan tana ni beeytanii ree. Anaaf isinis keetiin fuudhee isi geesse amma. Hariimaa hin jiin. Intala tiyyaa warra ziyaa galtan ni beeytaa miti, furduu tana tan Somaalii fakkaatu tanaan jeen eenaan jette. Intala furdittii san ni beeytaa miti hin jeen. Isii saniitu waan kana nakkanne, nyaadhus naan hin jenne, naa qabiis naan hin jenne, wanni kun maaliin jeen. Tanuma akka tiyyaati isiinilleen ah miskiina hin beeytu. Ni nyaatteet wayi ee bora afaan kaadheetiin akka tokko jejjee hin jeen akka tokko waliin nama dina. Mee fidi jette gaaboo ni fuute. Isiinis na wajjin ni afuunfattee ni laalte. Nurraa kaayi jettee ni dhiiste, amma isiinis hin laalle. Ammaan tana inta keefirraa wanti godhi jenneeti wali qabnee achi keenye beektaa. Hayi xiqqoo dhadhaabbani bineensi afaan keessaa na butuutiti. Bishaan dhugi hin qotu. Nyaata biraa nyaadhu hin qotu. Afaan kun dile akkuma tokko na jecha. Amma anumaa akkana tanaafuu rakkatee lubbuun as na jirtu dirgim jechaan dhuftu. Maali? Amaana oh mee fidi waan reefu san hin jettu. Intal maal? Waan reefu si kanne san fidii. Maal akkaniti? Inta shiishaa kiyya kan jettu. Wayii abbaa shiishaa. Intalatiif shiishaan akka inni ta'e ani bar buskuti naa kana ta'eetiin nyaadhee du'ee galee hin jiin qabu. Ammaan tana shiishaa fidin jennee reeti jeen ammaan barbaadee qa itti kanne fideef. Amma kaa namni guutuu kofla natti waniin isiniin jee, wallaahi ani gaaf saniin kofalle dhugaa eegganaa na dhimmiste bas amma yeroo amma keessa jiru tan. Wallaahi hedduu kanin bichaatii tana taa'u kanin shabakaan waan takka laaluutti hin jira kurfaa kiyyaan. Kophaa kan hin jiru kana fa'aa nagga dhageemti nan kofla wallaahi. Mudannoo akkanaa tanaan qabu. Torbaana fayyaa wallaahi isin hin ja'a. Gara torbaana maali wallaahi kariima mee komantii jala barreessi. Afaan kana keessa wamma kanaan na jira wamma na kaka wamma akkasanii nan badu nyaadha dhugu nyaadha dhugu. Wallaahi mudannoo addaa tana qabatti. Mudannoo tana hedduu wallaahi fi qofla. Mudannoo viidiyoon dheeraatee jira silaa biraa takkaan isinitti tan biyya arabaa tana kana keessa na mudate na afaan hin beeyne arabaa wajjin. Mudannoo lammaffaa akkana isinii himu yoo feetan. Kutaa lammaffaa naan jaa isiniif hin himaa lakkoomsa 2 barreessa kan mudannoo lammaffaa kan isinii himu yoo feetan. Wallaahi mudannoo tun hedduu na kofalchiiste, hedduu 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 na kofalchiiste. Bas na dhageema yeroo hedduu ittiin koflaa wallaahi billee kayin akkana fakkeenyaaf dalaguffaa jiruun ammaan tanaawu akkamittiin itti yaadadhee viidiyoo tana maranii beekani. Wallaahi dalageetiin dhufee dalagarraa dhufeetiin shaawarii seenee osoon shaawarii keessa jiru na dhageemte ni beektani. Wallaahi koflaatiin gabbaa bara akka maraattuu koflaa koflaa akkasittiin mudannoo tana himu malee viidiyoo jawwaala dura kaa'ee himee gabbaa kameraa laata. Wallaahi mudannoo addaati. Mudannoo kutaa lammaffaa kan isinii fidu yoo feetan lakkoomsa 2 barreessa. Mudannoo addaa kan anaa fi arabitti mudatte ammaasi sunfaan tan addaa tana nama afaan hin beekne jee akkasii. Hordoftoota kiyya, viidiyoon irraa qabadhee dhufee tana fakkaattiin isiniin ja'a. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu takkatti nagaan naa turtaniin isiniin ja'a. Garuu warri maatii kiyya taatan like naa godhaan isiniin ja'a. Warri maatii kiyya hin ta'in ammoo subscribe naa godhaan isiniin ja'a. Yaada qabdan koomantii jala naa barreessaa, hiriyoota keessaniif share naa godhaan isiniin ja'a. Hordoftoota kiyya, baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Inshaallah akka rabbi naa laafisattiin viidiyoo isinii waraaba. Akkasittiin shiishaa nyaadhee dhufeen isiniin jaa taariba karaa kana. Akkasuma hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu takkatti baay'een isiniin jaa. Okay, isiniin jaaladha, isiniin kabaja, nagayaan naaf jiraadha. Okay, bye bye bye.